Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune warra amantaa biraas akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jajjabaattu bakka jiraattanii bakkuma jirtan maratti rabbiin fayyaa nagaa sana godhu isiniin jecha warra YouTube chaanaalii kanaaf haarawaa taatan sabiskiraayibii laayikii sheerii naaf gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Egaa warreen immoo na jajjabeessaa turtanii laayikii sheerii na gochuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Akkasuma maal qabattee yoo dhuftee maal qabattee dhufte yoo kan jettan taatan jaartiin hajjii ammas hajjiitti dabalamtee qabamteetti jechuudha. Wallaahi baguma qabamte yaanee wama kana wama hojjettu kanayyuu miidhuma kanarraa bijuu bakka haidhamtee maateessu maaliifi muka sana jechuun akkuma argitanii muka sana kafantee jechuudha waan gabbartu sana akkasitti hawwaaltee akkasitti bira teessee bu'aarti waan ta'eef wallaahi waan nama jibbisiisu. Kanaafi rabbiin khayriyaa godhu viidiyoo isii sana argitanitti yaada hundi keessanuu waan isin godhartu jechuudha. Jaappoonii dhiiraati sun shuraaba jalatti uffatamtu jaappoonii jedhama. Garuu kooti jedhaarti. Wanti isin haasoftu silaa namaan galu a'uuzu billaahi mina sheexaanir rajiim. Maal jechuu barbaaddatanii akkaataa isinitti yaane muka sana jechuudha walitti tartee kafantee dhayxee jechuudha. Gaara keessa dhayxee awwaaltee bira teessee boossee bakka waan akka habaaboo wayii irra dhaabdee jechuudha. Yaa subhaanallah a'uuzu billaahi mina sheexaanir rajiim. Wallaahi rabbiin nama haqa jechu malee uummanni wanti jedhanus nama harkaa badaa. Wallaahi rabbiin haqa jechu hidhamus itti wanti na gammachiise tokko hin jiru. Haa ta'u malee immoo wallaahi baay'ee tokko quuftee waa baay'ee tokko bakka isin namaa jetti dhiira akka sana mataadhaa gad dhiqxee jechuudha. Akka sana namummaa keessa baaftee isin wayii jetti wallaahi bakka sana abdatteeti jechuudha. Muka sana abdattee waan feete haasaa ooltii waan feete hojjetaa ooltii jechuudha. Kanaaf rabbiin haqa jechuu viidiyoo isiin gadhiifte hundi keessanuu argitaniittu kan jarri Saayidoof abdii gadhiisanis argitaniittu mee jaartiin hajjii kun qabamuudhaaf warri maashaallaa jettan komantii barreessaa isiniin jedha. Wallaahi mucaa duudaa sanatti taphataartii akka malee godhaartii bakka caaltuus wanti isin hin godhin hin jiru. Kanaafi baga qabamte wallaahi baga qabamte bakka namni akkasii jechuudha namni akkasii dhabamsiifamuu tureyyuu silaa wallaahi dhabamsiifamuu wallaahi akkasiin taate argitanii yeroo duraa jarri itti fidu waan isin taate miimii fidaamee wama barbaaddan sana fidaamee wama isin gootan ilaalaa isin dhiiraasin an dhaabadhe isiniin haasa'uyyuu nan qaanfataara jettiin jara Saayidiif abdii sana nan qaanfataara an dhaabadhe isiniin haasa'u ittan qaanfataara isin namaasin maalla gootan yeroo amma kola isin dubbi jedhee dhufu rabbii jedhaatti maalan balleessa waan balleessanatti maa eessan na deebisaa maala waan isin barbaaddan isinii godha jedhaarte jechuudha. Silumaa xarraqqeessi jechuudha. Rabbiin dhiiftee gaafa mukatti amantu badde. Maqaadhaaf immoo niqaaba uffattee durumaanuu kun wallaahi durumaanuu jechuudha. Waa balleessitee yookaan nama ajjeeftee yookaan nama akka hin taane gootee kaatee niqaaba hidhatte malee rabbi sodaa niqaaba hin hidhanne siluma argitanii rabbi sodaa niqaaba hin hidhanne jechuudha.
waa bazzartee waa balleessitee tokkoon miidhaa akka malee namarraan geessee nama baqaaf sana hidhatte malee ni qaaba. Wallaahi rabbiin sodaa osoo ta'e isinuu kanan hojjettu isinuu waan akkanaan hojjettu isinuu waan hin taane hin hojjettu. Isinuu baabii sanan dhaabattu isinii galee kanaafi rabbiin haqa jechuu hidhamuunis immoo gaariidha. Baga qabamte jedhaan akka kootti wallaahi isin waan feetan jedhaa malee baga qabamte wallaahi baga qabamtee adabamtee achi hamma siin jechuudha. Hamma isiin akka kana xarraqqette waan hin taane keessa gaggaltee waan hin taane balleessite kana argachuu qabdi karaa seeraatiin. Wallaahi qaxxaamuu qabdi jechuudha. Kanaaf akkasii warreen caaltuudhaaf bu'aa turtanii warreen caaltuudha isoo jabaadhu jedhaa turtanii hadha kunoo jarri Abdiiniif Sa'iid qabsiisanii jiranii hajjiitti dabalanii jiranii hajjiitti dabalamtee isiniin jedha viidiyoo caaltuu irratti argitanitti yaada hajjiinis akkuma kaleessa viidiyoo caaltuu irratti maal barbaadeeta namummaa dhagaa'es rafiitiidha jechuutti sa'aatii kana ammallee rafiitiin hin geenye manni maal jechuudha. Kanaaf akkasii jaartiin hajjiitti dabalamtee baga gammaddanii isiniin jedhaa hundi keessanuu jaartiin jaartii hajjii jechuu malee maqaa isin beeknu waan ta'eef isiin muka gabbartuu qabamtee hidhamteetti maasha Allah alhamdulillah jedha. Alhamdulillahi yoo jettan malee tokkoon keessan jalaan dhufina akkas isiniin jedha. Warri YouTube chaanaalii kanaaf immoo haarawaa taatan sabiskiraayibii laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Warreen maatii naaf taatanii jirtan immoo sheerii naa gootanii laayikii naa gootanii akka nama hunda bira gahee viidiyoon kun nama hunda bira naaf gahee yuutuubni kun naaf guddatu naaf godhaa piliis naaf laalaa isiniin jedha. Biran dabarfatinaa itti naa banaatii dhiisaa jawwaala keessan lafa kaa'aa deemaa isiniin jedha. Yoo haasaan kollee isin jibbisiisee isiniin jedha. Yoo haasaan koo isinitti toluu didallee itti naa banaatii biraa deemaa jechuudha. Ajiritti argattanii yoo nam tokko isinirraa gammadee isinirraa argate wallaahi ajiritti argattanii farankaa isin hin kaffalchiisu gatii isin hin kaffalchiisu bakka jira mitiire laayikii gootanii sabiskiraayibii gootanii akka sa'aatiin namaaf jira mitiire sa'aatiin namaaf isiniif gala hundi keessanuu isiniin jedha. Kanaafi jajjabeessaa wal haa jajjabeeffannu wal haa guddifannu bakka yoo isin nu laaltan yoo isin warra xixiqqoo lafaa reef dhufaa kana hamilee taatanii bakka wal yoo guddifne jechuudha bakka geenya isin warri gurguddaanis nu tuffachuu otoo hin taane laayikii nu gootanii sabiskiraayibii nu gootanii nus jajjabeessaa isiniin jedha. Nus akkuma kanatti bakka kana geenye ayizoo jabaadhu nuun jedha jechuudha. Maal yoo nuun jettan maal qaba yoo laayikii nu gootan maal qaba yoo sheerii nu gootan maal qaba sabiskiraayibii yoo nu gootan maal qaba nus gaafa guddanne jechuudha. Warra reef lafaa dhufu inshaallah jajjabaadhaa ayizoo nus akkanumatti bakka kana geenye jabaadhaa waan gaggaarii irratti hojjedha. Wanti kun immoo sirrii miti kun sirriidha
karaan kun akkas waan kana malee waan kana waan namaaf barnoota ta'u irratti hojjedhu waan kana lamuu irratti hin hojjetin jedhaati waan dogoggora qabu komantiidhaan naa ibsaa isiniin jedha. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota koo warreen hamma wana na wajjin jirtanuu galatoomaa ulfaadhaa kabajamaa isiniin jedha. Ammas laayikii sheerii sabskraayibiin akka hin dhaabbanne akka jabaattanii 3,000 nagalchitan danuun jedhu 3,000 nagalchaa. Ammas 3,000 yeroo nagalchitan 4,000 kan nagalchu isinum 5,000 kan nagalchu isinum 6,000 kan nagalchu isinum 50,000 100,000 kan nagalchu isinum abdii keessanii olitti ka'e waan ta'eef isinumatuyyii tokko jedhamu malee lama jedhamu akkuma sanatti tinaa jajjabaadhaa akkan jabaadhe 3,000 ga'utti 3,000 akkan ga'utti please naaf sheerii naa godhaa sabskraayibii naa godhaatti laayikii naa tuqaa isiniin jedha. Wal haa jajjabeeffannuu bakka viidiyoo koo tokko laacha deemaa hin jiru viidiyoo kooti isin bira hin geenye moo bakka hin argitu moo beekaatumatu argitanuu bira yaatan ola xooftu natti fakkaata jabaattanii olina xaayinaati yoo isinitti toluu didila bilbila akirsheerra keessanii achumatti dhiiftanii bira deemtu bakka akkas isiniin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota koo warreen jaaltin hajjiitti dabalamuudhaaf gammaddan komantii barreessaa warreen qabamuu namaatti maaliif gammaddaa maalii jettanis yaada keessan barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha. Hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii nagaan naaf turaa isiniin jedha. Laayik gochuu immoo hin dagatinaa laayik sabulaan.